Hadaate? Hadaate? Kutaa tokkoffaa. Ayilaandii 5. Ayilaandii 5 bishaan mataa irratti huccuu kanaan kaatee ofirratti gannee. Lammaffaa. Fooxaa jiruu fi huccuu shamisa amma ofirraa qabdu kana ciccirteeti akkanatti fuula kee duratti dhabama goota. Adabbiin sadaffaa. Sagalee qayyaratteeti kaameeraa achi hiisiisitee Ana adda gangalama. Gamer kanarra lallatu na arsaan. Gizee gamer Dhagee dhaggeeffadhu sagalee qayyaratteeti. Namni biraa homaa Sagalee qayyaratteeti dhaggeeffadhu gaafii. Ijoolleen asirratti jettee ababaa kadhattu. Aboo mee dhaggeeffadhu gaafii qixaaxa biyya si'amu. Ijoolleen asirratti jettee ababaa kadhattu. Anuu kan kabajaan qixaaxa keessa. Dhiigan kakadhaan siin jedha ati naan ni kakatta. Wallahi sirraan qaba naan jedhi quraana kanaan naa kakadhu. Summa wallaahi geemii xumura addaan gallee sana osoo hin qaqqabin baate. Haadha faaxee no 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 wallahi la la wallahi siifan dhiisa geema kana. Wallahi wabilla akka suuraa baraa turte tanarraa bismillah fuudhetti rabbi gartee laal lala haadha baatee ta'uu quraanuma kana qofaan naa kakadhu yookaan quraan naa dhiisi maqaa rabbii kanaan naa kakadhu wallahi naa kakannaan siifan Yalla dhiisa wallahi wallahi. jedhaan hin beekaa jedhi rakkoo qabu jedhi. Okay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hiriyaa fi hiriyeeti ilaal. Naan dhageessaa miti. Wa billaahi wa tallaahi. Jireenya kiyya keessatti Rabbiin hiree tiyya na haa dhoorgu hiree gartee na haa hongesu geema tokko sirraan qaba naan jedhu. Wallaahi rabbi hiree fi hiriyyaa tiyya naa hongeessu geemii takka sirraa qaba. Hangan jiruu duniyaa tanarra jiraadhu jireenya ani jiraadhu jireenya gadadoo malee. Jiru duniyaati malee akkana jirti yaa barabaa. Kakuu kakuu naa kakadhu gaa hin fixani gaa. Hin kakadhu yaa salloo. Haa guutan duba. Kakuu sadi haa guutan duba dhabaate wallahi si bal'isa. Kakuun sadi haa guutantu arraba dhiisi. Arraba dhiisi. Kakuun sadi haa guutantu. Sadi haa guutantu. Sadi haa guutantu. Sadi haa guutantu. Sadi haa guutantu dhageeffadhu. Sadi haa guutantu. Wallahi billahi si bal'isa. Kakuun sadi naa guutu. La la la. Hangan jiruu duniyaa tana keessa jiraadhu jireenya jiruu gartee gaddaa jiruu cinqii rabbi na haa jiraachisu jedhe. Kakad. Wallaahi rabbi kadhe namichi kun kakka bofaatti tumanii ajjeesanii akkamiin falfalaa waliin. Naa kakad. Kakuun la la la. Kakuun sadi haa guutantu. Sadi haa guutantu. Kakuu nama qara'ee gaa'e. Ni ilaala Sadi haa namni alii guutantu. Sadi haa guutantu. Laala Sadi haa kakuu guutantu. isaa laala mee kakuu inni nama kakachiisu subhaanallah. Sadi haa guutamtu. Sadii nan naa guutu. Wallahi sii bal'isan. Taati ilma namaati iyyuu miti. Wallahi sii bal'isan. Wallahi qasaman billah ani immoo sii ban kakadha jennaan naa diddee jirta. Kakuu sadiin kana naa guutu. La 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 la. Ati rabbiin akka hamtuu dhageeffadhu ati kakadhu sadi guuti ati kakadhu. Aboo haadha baate naa kakadhu baasaa maal Ati sadi guuti kakadhu. Sirraan qaba naan jedhi kakadhu baa. Ati sadi guuti kakadhu. Abbaa sirraan qaba jedhuu bar namaa kakata hundi olaal gaadha. Haadha baatee naaf adaban. Ati nama akkamitti Naaf kan adaban. qabne ofitti amanta. Ati namicha afaan Oromoo dubbataa kana dhaggeeffadhu. Siiban kakadha. Okay, siiban kakadha naaf ni adabanta. Ee siif adabama kakadhu. Wallahi wa billahi wa tallahi. Anatti na rakkisa, Akka ati anatti na tapha rakkisa, tokko anatti na narraan rakkisa, qabdu dhaggeeffadhu siiban kakadha. Nan kakadha, nan kakachiisa dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu nan si kakachiisa dhagahi. Okay. Dhagahi. Okay. Rabbiin akka hantuuta shameetitti, Rabbiin akka hantuuta shameetitti na haa luqqisu. Eegeen tiyya eegee akka eegee jaldeessaatti haa luqqaatu. Qixaa tanarraa hin qabdu jedhe. Eegeen tiyya huccuu Please tiyya arraba akka huccuu kakuun akkanaa jaldeessaatti haa miti. luqqaatu jedhe. Kun bara arraba malee. Okay, arraba jaamamu kakuudha jaama kun. Kakuudha. Rabbi hudduu tiyya akka hudduu jaldeessaatti na haa luqqisu. Qixaa tanarraa sirra narraa hin qabdu jedhe. Naaf ni adabamtan. Ee. Wallahi wa billahi immoo yoo ati naa adabamuu baatte ani immoo si kakadheeta wallahi rabbi irra laal haadha faatee naa fi ati immoo rabbitti wal ol kennan. Wallahi qasaman billahi ati qixaaxa nan narraan qabdu hudduu tiyya hudduu akka jaldeessaa rabbi naa godhu qabdu. Wallahi wa billahi kan naaf adabam hin qabdu. Wallahi wa billahi naan biraa hin qabdu. Adabbiin ati na adabde ni jirti billahi. Kopheen ani kophee tanaw erga silkiin natti uwwisee ana baate boodaan ergan deebi'ee bane boodaan siif adabameen siin jedhe kakadhaa'u. Ishi na Siifan dhaggeeffadhu. kakadha wallahi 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 siifan kakadha. Anima siif adabama na dhagaye. Inuma siif adabama. Wallaahi billaahi. Wallahi siifan kakadha kai naaf Asii adabamaa na dhageeffadhu yoo na dhageeffanne bebebebebe jedha kana nyaattanii asii gasi darbaa. Deemtee. Usii na dhageeffadhu. Laal. Geemii jalqabaa addaan kuttee baatee na bilbiltee geemii Haa, jalqabaa na miti, dhageeffadhu kaa, na dhumaa. dhageeffadhu na dhageeffadhu yoo an sin jedhe na dhageeffadhu. An hoolaa abbaa keetiiti miti kan asitti narratti iyyituu fi sa'a tokko si dhageeffataan ture. Laal. Geemii tokkoffaa addaan kuttee baatee natti dawwaltee niitoorkiin na darbe, silkii tiyyan na darbe, deebi'uu hedaa na deebisi jettennaan si deebisee waliin taphanne. Qaxxaamtee Ni kakattaanaaf. na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu kaa, qaxxaamtee kakatta. xumurte geemii.